Gashi Marka Funek kam jirtu kabajamtoota daawwattoota FiB irraa oduu guyyaa irraatiif qindeeffanne isa ditti hima. Oduu wajjinis an sabboonta Ahmediin. Magaalaa Finfinneetti konkolaachistoota seera hanniinsa tajaajila geejjibaa cabsan 1,300 olirratti tarkaanfiin fudhatamuu biiroon geejjiba magaalicha beeksise. Biirichi seera kanniinsa tajaajila geejjibaa haalaan to'achuun jiraattota dhamaatii fi baasii dabalataarraa ittisuuf xiyyeeffannoo kennee hojjechaa jiraachuu ibseera. Hojii walakkaa waggaa seera kabachiisuu hojjateen konkolaachistoota seera kanniinsa tajaajila geejjibaa irra darban 1,347 irratti tarkaanfii fudhachuus ibseera. Tarkaanfiin fudhatame birrii 1,906,330 walitti qabuu danda'us eereera. Tarkaanfiin kan fudhatame haga eeyyamame ol warreen fe'anii taarifaa ol warreen kaffalchiisan fageenya irratti ramadaniin gaditti warreen kukkutanii fe'an warreen taappeellaa hin fannisnee fi balleessaawwan walfakkaataa warreen raawwatan irratti ta'us ibsameera. Fuula duratti hojmaata teeknoolojiin deeggarame cimsuun hojii hordoffii fi to'annaa irratti xiyyeeffannaan kan hojjetu ta'us eereera. Konkolaachistoota guyyoota ayyaanaa fi galgala qajeelfamarra darbuudhaan hojjetan irratti hojii hordoffii fi to'annaa cimaa akka itti fufee taasisus ibseera. Qajeelfamoota kanniinsa tajaajila geejjibaa irratti ba'an hojiirra oolchuun hanqina geejjibaa akka hin mudanneef konkolaachistoonni itti gaafatamummaa isaanii akka bahatan waamicha dhiyeessuun ragaan biiroo geejjiba magaalaa Finfinnee irraa arkame ni mul'isa. Waajjirri eegumsa fayyaa godina iluu abbaa booraa rood maappii fooyya'insa sagantaa paakeejii eekisteeshinii fayyaa ittisa dhibee fi yaalumsa irratti xiyyeeffate irratti qooda fudhattoota waliin magaalaa mattuutti marii gaggeesseera. Gama biraatiin weerara dhibee koronaa vaayirasii kana irratti sababoota HIV waliin hidhata qabaniin lubbuun namaa akka hin dabarre hojii hubannoo uumuu babal'inaan hojjetamu akka qabu himameera. Tageenyee Daaqaa dabalataasaa akka taanutti dhiyeessa. Hojii ittisa dhibee irratti fuulleffate kan hojjetudha. Bara 1996 kan jalqabe yoo ta'u sagantawwan 16 fi paakeejiiwwan fayyaa hawaasaa 4 hammachuun hojii kan eegaledha. Gama hojii ekisteenshinii fayyaatiin waggoottan 15 darban milkaa'inni kan argame ta'us tajaajilli yaalii adda addaa akka hammaatuu fi qorannoo haaraan irraa deebiin qoratame hojiirra oolmaa isaatii fi hojjetamaa jira. Kanarraa ka'uunis akka godina iluu abbaa booraattis qooda fudhattoota garaagaraa wajjin haala ittiin hojicha milkeessuun danda'amu irratti mari'atamee jira. Itti aanaa itti gaafatamaa waajjira eegumsa fayyaa godina iluu abbaa baabur kan ta'anii obbo Ittaanaa Asfaw sagantaa haaraa jalqabamaa jiru kanaan hojjettoonni ekisteenshinii fayyaa fi ogeessonni waliin gurmaa'uun tajaajilli yaalii akka kennamu taasifamaa jiraachuu isaa akkas jechuun ibsu. Roodmaappii kanaan gurmaa'ee jechaadha. Tokko aanaan tokkoon tokkoon isaa bara kana keessa godina iluu baaburaa keessatti yoo xiqqaate aanaan tokko koompireensiif yookaan immoo kellaa fayyaa waliigalaa tokko tokko ijaaruun dirqama ta'a. Kana biratti kellaa fayyaa bu'uuraa. Kan jennu immoo baay'ee salphaadha. Kutaa 8 qabaannaan maal goona hojiitti eegaluu dandeenya. Kanaaf bakka gaaffiin uummataa jiru keessatti kallattii keenya kan jirru dafee eegalamuu qaba. Qoricha bitamuu irraa eegama. Ogeessi fayyaa ramadamuu qaba. Caasaan isaa karaa biiroo eegumsa fayyaa oromiyaatiin nu gahaa jira. Amma iddoo tokko tokko godina keenya keessatti sababaa gaaffii uummata irraa kaasee iddoo tokko tokkotti kellaan fayyaa tajaajila kiliinikaa kennaa jechuudha. Yookaan immoo jaarumsa kennaa jiru. Jara kana jajjabeessinee maal goona bara kana keessa yoo xiqqaate harki 25 akka inni. Eegalamu kana jechaadha. Godina iluu abbaa boor keessatti rood maappii hojiirra oolchuudhaafi qarshii gara miliyoona 300,000 olii barbaachisa. Kana jechuun haala gabaa ammaatti yommuu ta'u gabaan boriimu waan ta'u hin beeknu waan ta'eeraafi sodaa tokko malee hoggansi jiru uummati jiru qindaa'ee yoo hojjete kan kanaan dura hojjenne caalaa milkeessuu waan danda'aniiraafi isinis warri miidiyaa kan xiyyeeffannoo kennuudhaan uummata kakaasuu barsiisuu hirmaachisuun. Dirqamuun dhageenyaatiin jedha. Hirmaattonni waltajjichaasii sagantaan haaraan kun komee uummanni tajaajila yaalii dhiyootti argachuudhaaf gaafachaa ture kan furuuf ta'u isa akkasiin dubbatu. Nuti amma danda'ametti hojiirra oolchuudhaaf tokko dandeettiin gaggeessummaa nuti kennus daran cimuu danda'u qaba. Hawaasa keenyaafis yeroo isaa akka hin gubne karaa dheeraallee akka hin deemnee fi
baasii adda addaaf akka hin saaxilamne illee kan godhu waan ta'eef saganticha sagantaa baay'ee gaarii fi hawaasaaf yaadamee dhufeedha waan jedhuun qaba jechuudha. Walirraa fageenya gandoota keenya baadiyyaatiin tajaajila itti dhiyeenyaan argachuu kan jira qabanitti ilaalle adda baasnee mana hojii keenyaan qaama nugaarraa jiru godinaaf fayyaa godinaatiif dhiyeessine kun naannoo Oromiyaatiif isa keenya dhiyaatu taasifne jechuudha. Haaluma wal fakkaatuun godina Shawaa Lixaa magaalaa Ambootti si tajaajilli humna ibsaa distriktii Amboo guyyaa ayyaana HIV/AIDS fi Rivaayinii adii magaalaa Ambootti qaamolee hawaasaa garaa garaatii fi hubannoo dhimma HIV/AIDS irratti kennuun kabajamee jira. Waggoottan 40 darban keessatti Itoophiyaa keessatti dhibee HIV/AIDS'tiin lubbuun namoota hedduu kan darbe yeroo ta'u, yeroo ammaa kana akka godina Shawaa Lixaa keessatti namoonni vaayirasiin HIV/AIDS dhiiga isaanii keessatti argamu 10,000 ol ta'anii qoricha fudhachuu irratti kan argaman ta'uu waajjira eegumsa fayyaa godina Shawaa Lixaatti ogeessi garee to'annoo dhibee HIV/AIDS obbo Filee Namee akkas jechuun yaadachiisu. Yeroo ammaa kana gama mootummaatiin ta'e gara hawaasaatiin xiyyeeffannoo fi hubannoo qaban rakkoof gadi bu'aa ta'ee argamee jira. Kanarraa kan ka'e godina keenya keessatti akka godina Shawaa Lixaatti dhibeen HIV kun daran faca'aa jiruuf akkasumas immoo miidhaa kan geessisaa jiru ta'uu isaatiidha. Yeroo ammaa kana akka godina Shawaa Lixaatti namoonni gara 10,128 ta'anii vaayirasii HIV kana waliin kan jiran ta'uu isaati kan agarsiisu. Kana qofaatu hin ta'in immoo haaraa waggaa waggaatti kan qabamaa jiran dabalaa kan jiru ta'uu isaati kan agarsiisu. Hojiin HIV hojii seektara bal'aa yookaan immoo hawaasa maraa hammatee hojjetamudha. Kanaaf guyyaa har'aa kanas immoo dhaabbanni humna ibsaa damee Amboo guyyaa yaadannoo ayyaana HIV akka addunyaatti 34ffaa akka biyya keenyatti 33ffaa kabajamu irratti nuyis gahee keenya akka irratti hirmaannu waan nu waamaniif kun bu'aa guguddaa sadii qaba. Tokkoon hawaasa keenya keessatti dhibeen kun faca'aa jiraachuusaa akka hawaasni hubannoo argatu ni taasisa. Lammaffaan dhibeen kun waggoota darbe keessatti miidhaa inni geessisuuf fuundurratti illee dinagdee hawaasummaa siyaasaan miidhaa inni geessisu hambisuu keessatti ga'ee qaba. Sadaffaan immoo hojii kanarratti qaamni hunduu aloonni hundumtuu abbootii amantaa abbootii gadaa hawaasa mara dargaggoota qarree hunda dabalatee irratti xiyyeeffannootiin akka hojjetuuf ni gargaara. Obbo Xaa'aa Ahmadii hojii geggeessaan humna ibsaa distriktii Amboo dagannaa dhibee HIV/AIDS irratti uumameen lubbuun namoota akka hin dabarree hojiin bal'aan hojjetamu akka barbaachisullee akkas jechuun dhaamanii jiru. Biyyattii kanarrattis illee gufuu akka hin taaneef kanneen walitti fiduudhaan barnoota adda addaa barsiisuun akka of hin daganne dagannoon akka hin godhamne waggaatti immoo yeroo tokko akka yaadatamuuf qophii kana kan godhaa jiru jechuudha. Gabaasni kan waajjira dhimmoota koominikeeshinii mootummaa godina Iluu Abbaa Booraa fi waajjira dhimmoota koominikeeshinii mootummaa godina Shawaa Lixaa irraa nu qaqqabeedha. Godina Boorana aanaa Diillootti haadhaa fi ilmoo dabalate namoonni 4 boolla volkaanoo kan ibidda qabutti seenanii lubbuun isaanii darbuun dhagahame. Barsiisaa yuunivarsiitii kan ta'ee fi maatii bira kan ture Waakkalaa Gabaaboo namoota guyyaa kaleessaa muddee 30/2020 takka bakka taateen kun itti raawwatame ijaan argan keessaa tokkodha. Ijoolleen kunniinis osoo taphachaa jiranii mucaa umriin isaa waggaa 11 ta'u kophee isaa boolla gadi fageenya meetira 2 qabu tokko keessa jalaa bu'e. Mucaan kunis kophee isaa kana fudhachuudhaaf boollichatti seenuun deebi'ee bahuu hin dandeenye jedhani. Boollichi gadi fageenya isaa meetira 2 ta'ullee ho'a hamaa fi qilleensa hafuura nama kutu waan qabuu fi mucaan achumatti gubatee lubbuun darbuu himani. Haati mucichaas ilmi ishee boolla kanatti seenuu dhageessee fiigdee mucaa ishee baasuuf boollicha seentee isheenis deebitee hin baane. Ergasis namoonni birmatanii dhufan 2 haala wal fakkaatuun boolla kanatti seenanii achumaan hafan jedhani barsiisaan ijaan arkan kuni. Namni 5ffaan boollicha seene hatattamaan gargaarsa namaa waan argateef miidhaan gubachuu fi sirna haara galfii irratti ukkaanfamuun isa mudateen gara mana yaalaa geeffamee lubbuun hafe. Reeffi namoota boolla kanatti lubbuun isaanii darbee sirna awwaalchaa isaanii raawwateera. Boolli hamaan lubbuu namaa galaafate kun sababii qorannoon irratti haa gaggeeffamu jedhameef ammallee banaa akka jirus himameera. Tolee kabajamtoota daawwattoota keenya FiB irraatii oduun guyyaa irraatiif qindeeffanne hana gaammaatti hordoftanidha. Oduu wajjin Sabboonto Ahmadiin ture sagantaan FiB hafetti fufa gama kootiin horaa bulaa.